Islaama yaa Rabbi Qur'aana irratti walii qabamu nu taasisi. Haqarratti walii qabamu nu taasisi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Akkasii Sheekh Misbaa yaa Rabbi nu milkeessi. Ustaaza keenya yaa Rabbi nu milkeessi. Yaada muraasa Rabbi haa godhu. Yaada muraasa Rabbi haa godhu. Ulamaa teenya hundaa Rabbi nu milkeessi. Obboleeyyan keenya kan du'aa isatti dhaammatan hunda Rabbi nu milkeessi. Kan du'aa isatti dhaammatan hunda Rabbi nu milkeessi. Kan keessaa kan alaa hunda Rabbi nu milkeessi. Kan dhiiraa kan dhalaa hunda Rabbi nu milkeessi. Warra markaza keenyaa Urwatul Wusqaa sanis Rabbi nu milkeessi. Yaada muraasa Rabbi nu haa godhu. Keessaa hoogaa obboleeyyan akka jajjabaa bakka rakkoo adda addaa Akka Amiinaa fa'a. Akka Amiinaa fa'a rakkoo adda addaa keessa jiranii warra isatti du'aa dhaammatan Rabbi gartee fi amaanillaahi Rabbi nu haa taasisu. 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 Nagaa isaa keessa nu haa jiraatu. Dhiiraa nagaa isaa Rabbi nu haa naqu. Nagaa isaa Rabbi nu haa naqu. Rakkoo isaan sodaatan ta isaan rakkifte irraa nu haa hiiku. Irraa nu haa hiiku. Obboleeyyan keenya ta Islaamaa hunda Rabbi irraa nu haa hiiku. Kan nuti maqaa dhooyinii fi kan maqaa hin dhooyinis Rabbi irraa nu haa hiiku. Amiin amiin. Amiin amiin. Amiin amiin. Keessaa haalaa hunda Rabbi irraa nu haa hiiku. Rakkoo biyyattiidhaatis Rabbi nurraa haa hiiku. Rakkoo biyyattii keenya nagaa dhabuudhaan rakkatuudhaatis Rabbi nurraa haa hiiku. Ulamaa keenyaatis hunda Rabbi irraa nu haa hiiku. Akkasumas obboleeyyan keenya ansaaraatis Rabbi nurraa haa hiiku. Isin hundaa wata isinii dhaabbatte dhuunfa dhuunfaadhaa hunda Rabbi isinirraa haa hiiku. Akkasii gartee waan barbaaddan hunda Rabbi isin haa kennu. Dhuunfa dhuunfaa hunda Rabbi isinirraa haa hiiku. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Barakallahu fiikum. Akkana isinin jenna, obboleeyyan isinis asumaan aamin nu wajji jaa isinin jenna. Kanneen akka Amiinaatii fi Samiraa rakkoo isinii jirtu tan himattan hundaa'u Rabbii isinirraa haa furu. Sheekkan keenya kunoo du'aa nuuf godhanii aamin nuuf jaa isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.